መሪዎች ኔትወርክ በመፍጠር ከሀገር ውጪ ሀብት የሚያጠራቅሙበት ሀገራቸው ላይ ያለማውን ሌላ ቦታ ኢንቨስት ሲያደርጉ ጭምር የሚታይበት ሀገራቸው ሳትበለጽግ ትውልድ በብዙ ጉስቁልና ውስጥ እያለ ኢፍታዊነት እያለ ባለሀብቶችም ከመንግስት ባለስልጣናት ጋር በመመሳጠር የሚሰሩበት ታሪክን አሳልፈናል። አሁን በምንገኝበት seenaa dabre keessatti kan gartee abbootiin qabeenyaa warroota aangoo qaban wajjin walii galuudhaan biyya saamanii gartee yeroo san keessallee dabarsinee jirra. Ammallee gartee kan namoonni qabeenya tanii ala baasanii hin jiraatan ka abbootiin qabeenyaa ammallee biyya ofii misoomsuu dhiisanii biyya namaa keessa dhaqanii misoomsan keessallee dabarree jirra jedhanii ተግባር ለመፈጸም የሚያስችል ሁኔታ ምቹ ሁኔታ እንዳይኖር ማድረግ ችለናል። የሀገርን ሀብት ለሀገር ልማት warroonni gartanii qabeenya saamanii hatanii alatti baasanii waan duraan jedhe san dalagan akka isaan waan san hin goonee jirraa hattuun akka gartee tokko wanni duraan tuqan jechuudha adda adaanechi warri qabeenya qaban qabeenya biyya keessatti investi wayii dalaguurra biyya namaa keessa investi wayii dalagaa to'achuu biyya keessaa baasanii jechuudha. Inni kun abbootiin qabeenyaatii fi warri hangoodhaa hattuun baalasixaanis hin jettaniin san jechuudha. Waliin gartee uummata saamanii fi waan fedhan dalagaa turanii mootummoota dabran keessatti adda sanniin lachuu dhoorginee hambifnee jirraa jedhanii jechuudha. Kun gartee kaaqabsoon godhame akka afaaniin jedhan kanaa miti jechuudha. በመዋል በኩል እጅግ በጣም ረጅም ርቀት መሄድ ችለናል። karaa kanaan milkoomne karaa dheeree deemnee ውጤታማ የሆኑ የመጡበት መንግስታዊ የሆነ ሙስና በሀገራችን እንዳይካሄድ እንዲቆም ለማድረግ መንግስት በወሰደው ጠንካራ አቋም ነው። በአገልግሎት አሰጣጥ ውስጥ በብዙ መንገድ በጉቦኝነት በተገኘው አጋጣሚ በግለሰብ ደረጃ የሚገለጽ ሌብነት የሚፈጸምበት ሁኔታ የወቅቱ ተግዳሮት ሆኗል። ይህንን ተግዳሮት ለመከላከልና ለመሻገር የምንችለው ደግሞ ሁላችንም እጅ ለእጅ ተያይዘን ስንሰራ ነው። አንዱና የመጀመሪያው ትልቁ የቤት ስራችን ትውልድ ላይ የሞራል ልዕልና እንዲበለጽግ ስር የሰደደ ተረቶቻችንና ሙስናን የሚያበረታቱ አነጋገሮችና ምን ቸገረኝ የሚሉ ግዴለሽ አካሄዶችን በመዋጋት ነው። የሃይማኖት ተቋማት as gubbatti wanni jechuudha gartee wanni nu dalanne guddoon kan malaamaltummaa balleessuu akkaataa itti gartee ijoolleen boru keenya boru dhufan yookaan ammoo egeree biyya kanaatiif itti qulqulleessinu dalaguu irratti kun warroota maaltu na galche yookaan ammoo maaltu na dhibe jechuun bira taruun rakkoo akka fiduu fi haalota adda addaatiin jechuudha. Fakkeenyaa fi karaa sooshaal miidiyaatiin namuu waan danda'een biyya tana ijaaruu irra diiguu irratti warra fufan kanneen akkaataa san hin goone irratti dalaguu himan jechuudha. እንዲሁም የተለያየ ሲቪክ ማህበራት ተቋማት ሙስናን የሚጸየፍ በተግባርም በአመለካከትም የሚጸየፍ ትውልድ እንድናፈራ ከፍተኛ ኃላፊነት አለባቸው። ግብረ ገብነትን ማስተማር በተግባርም ደግሞ ምሳሌ ሆነን እንድንገኝላቸው malaamaltummaa waan hamtuu gartee warroonni dhimmi ilaalu kamuu jechuudha. Gartee abbootii qabeenyaa tahaa uummata gartee dhuunfaa tahaa namu waan kana balleessuu qofa osoo hin taane akka jibbamu godhuu irratti dalaguun dirqama keenya jennee jechuudha. የአዲስ አበባን ጉዳይ ብልጭልጭ ነው ምንድን gidduudhaan kaa Finfinnees ni garsiisaa ilaallaa jechuudha shaallachuufna. nama kanatti Finfinnee bareechisa keessaa takka adda adaanechi jechuudha. Yoo abbichuulleen pilaanii kana lafa kaayanii namni hojii kan akka sirnaan raawwatamee as ga'u godhe keessaa kantiibaa adda adaanechi jechuudha. Ilmaan Oromoo argaa jirtan kun biyya Awurooppaa yookaan Dubaay miti Finfinneedha jechuudha. Magaalaan kun naannoon kun amma booleedha warri beektan akkasiin fakkaatu. Fooqiin kun amma argaa jirtan haarawaa amma geeffamu jira. Xiqqooma iskaayilaayitii gad jira jechuudha. Biyyi teenya sadarkaa isiin itti deemaa jirtu waliin argaa jirra. Naannoon kun naannoo bira dabree amma naannoo Meksikooti. Gartee sadarkaa guddaa irra deemaa jirra jechuudha. Warri bilii cidee lafa dhiitaa bahee fi warroonni biraallee asirraa gartee kaa biyya teenya sadarkaa isiin jirtu arguu jirtan jechuudha. Yoo rabbiidha waggaa 5 6 ammoo kana dachaa guddatti biyyi tun.
እነኚህ የወረዳ ህንፃዎች ግን አካታች በሆነ መልክ የተገነቡ ናቸው። በተለይ ሴት ሰራተኞች ወላድ በመሆናቸው ልጆች ስላላቸው አገልግሎት ላይ ተጽዕኖ እንዳይፈጠር ሲባል የህፃናት ማቆያ ተገንብቷል። ከምግብ ጀምሮ አገልግሎት የሚያገኙበት ማዕከል ነው። እንደዚህ አይነት አዳራሾች ህዝብ የሚሰበሰብባቸው ተገልጋዮች ቆይተው አገልግሎትን የሚጠባበቁባቸው መቆያ መጠበቂያ ስፍራዎች ንጹህ ጽድት ያሉ ለአገልግሎትም አሰጣጥ ለተገልጋይም ደግሞ አገልግሎት አቀባበል ምቹ እንዲሆኑ ተደርገው የተገነቡ ናቸው። የአካል ብቃት እንቅስቃሴ ማድረጊያ ስፍራዎች አሉ። ቤዝመንት የፓርኪንግ ሰርቪስ ለአገልጋዮችም ለተገልጋዮችም እንዲሆን ተደርጎ ጋሪ keessaan baan wanni dalagame wanni ta'e waan guddaa ilmaan Oromoodhaa viidiyoo takka lama isin garsiisee xiqqoo si waarraa dubbanna jechuudha. Biyyi teenya sadarkaa isin deemtee fakkeenyaaf kan ammaa sun oolmaa daa'immanii deekar bakka ijoollee daa'imman kan nyaataa wal qabatee waan hunda of keessaa qabu jechuudha. Ijoollee bakka itti dhiifattee ilmaan kan kee biyya guddate keessa jira wanni kun irra guddaan biyya keenyattis kaa oolmaa daa'immanii jedhanii mijijjira istaandardii kan eeggatee miti. Amma kan dalagame ammoo istaandardii kan eeggate nyaata qabaa waa hunda qabaa paarkiingii qabaa bakka itti ijoolleen taphattu qabaa waan hunda kaa'ammatee jechuudha istaandardii addunyaatiin kan dalagame. ምናልባት በእድሜ እበልጥሻለሁ በእድሜ ልበልጥ እችላለሁ ነገር ግን ማሚ ብልንም አያንሰኝም። እምባዬን የሚያፈሰስኩበት ነገር ነው መናገር የምፈልገው። አይቼ የተደሰትኩበትና ከጎዳና ላይ አንስተሽ የሰበሰብሻቸው ሴት ህፃናቶች ሴት ወጣቶችን ሰብስበሽ በአንድ ማዕከል አድርገሻቸው ትምህርት ወስደው ሀብታም ተፈልጎ እንዲረዱ ተደርገው ዛሬ ህይወታቸውን እንዲመሩ የተደረጉትና ማሚ ብለው ሲሉሽ ለሁላችንም እናት ነሽ ብዬ ነው የምገምተው። ወራ ከራራ ጉረሚ በርሲሰኒ አቦቲን ቀቤኛቲን ከራራ ጉረኒ ጆሌ ገርቴ በርሲሰን kawarra hedduun dhagaa darbachaa bahe kaa biyyattii keessatti wanni nu beekamnu maali beektu dhagaa namarratti guuru rabbi sitti hin fidin ija dhayi waliin jedhan maaliif dhaan jedhu ka darbatullee darbatee jedhamu malee bada jechuu malee gaarii jechuu hin beekne hin dalagamne jechuu malee dalagame jechuu hin beekne hin guddanne jechuu malee guddachuu hin beekne jechuudha. Ijoollee karaa gubbatti kaleessa namni sii dagate karaa irraa guuruudhaan abbootii qabeenyaa gurmeessuudhaan adda addaatiin barsiisanii sadarkaa guddatti ijoolleen kunniin gane jechuudha. Hegeree biyya kanaati jarri kun ijoolleen kun. Karaa gubbaa galanii warri miskiinaa kuni abbootiin qabanii ilmaan haadhan qabanii Itoophiyaa keessatti qara yoo gartan akkuma isin beektanitti adda kaa naannoo hedduu warri gaashii girrisaadhaa nama keenya gandaa yaasee namni keenya kadhachaa jira malee hadda kadhattuu Finfinnee keessaa balleessuu jiran jechuudha. Warri kalee bakka adda addaatitti karaa mara gubbaa kadhatu. Makiinaa dhaabanii karaa makiinaan dhaabatu keessa kadhatanii jiran guuramanii jiran bakki itti godhamee jira. Adda gartee mana gaarii keessa galan biillaa keessa galan nyaata ofii guyyatti yeroo sadii yaada malee osoo hin dalanne nyaatan jechuudha. Barumsa ofii barachaa jiran ijoolleen miskiinaatiif ijoolleen taajiraa hiyyeessaatiif taajiraa wal qixa baratan nyaata wal fakkaatu nyaatan uffata wal fakkaatu uffatan. Biyyi tun haga silaa dubbatamu olitti guddisaa jiran ilmaan Oromoo jechuudha. Keessaayyuu adda adaanechiin inshallah irraa dubbanna ammachi seenaan isaanii dubbatamne jechuudha. Nama waan guddoo dalage dubartii dhiira caalaa amantummaadhaan waa meeqaan qabsoo ol qabatanii dalagaa jiran yoo jettanii amantan wallahi. Sadarkaa hattuun jeneraalonni kaleessaa warri gartee qabeenya alarraa taaksii malee galchanii saaman as keessatti ummatoota irraa saamanii waan fedhan dalagan gaafa gartee mooraa isaanii san diigduu adda adaanechi namoonni waliin dalagan warroonni gartee biyya bulchina jedhan sodaatanii irraa dheessan onnee qabduuf jagnummaadhaan murannoo qabduun dura dhaabbachuudhaan waan san dalagdee jechuudha. Jagna akkanaa qabna gootitti akkana. Gartee jeneraalonni gaafa waan san dhagaan tamisiin eessaa dhufte akkana jettuun kootuudhaan himee jette jechuudha. Kaa koottaa jettee taphni akkasiin jiru waadha taphni kaleessa. Situ nu dhufa malee nusi dhufuu hin qabnu jedhanii taphni akkasiin jiru jettee jechuudha. Ayyoo barbaades ni dhufa ammoo akkasuma dhattee waan qabdee to'annoo seeraa jala oolchite jechuudha. Qabeenyi meeqaa markaatoo kana keessa illee garseeraa ala dalagamu saamichi han magaalaa Finfinnee keessatti hadhaa sa'atii feete halkan sa'a fedhe sa'a nama taayaa halkan qixxee kana deemti bakka feete dhatta. Kakalee namni moobaayila si harkaa butu gabbaatee ol deebuu hin dandeenye yoo hadha doolara baattee deemtee namni maqaa si dha'u hin jiru. Biyyattiin hadha sadarkaa kaameraadhaan CCTVdhaan jechuudha. Wanna hundaan poolisa of danda'e poolisoota gosa meeqa gosa 3 4 istaandardii warra eeggate.
waa hunda gubbatti sadarkaa gartee warra tikaatiin gargaaramuudhaan biyyatti sadarkaa guddatti guddistee jechuudha adda addaanichi. Mataa ol nu qabde uummata Itoophiyaadhaa ka diigame tokko goote Oromoo namni shakku Oromoo namni jibbu Oromoo wallaanin natti beekan gootaaf jagna ammattuu sabni Oromoo saba ammataa ta'u yeroo abbichuu ilaalanii as deebanii adda addaanichi ilaalanii gartee Oromoon adda akkana osoo nam tokko qofa ta'ee tokko kana keessaa baay'an jechuudha. Miti adda addaanichi akkuma abbichuun dalaganii dalagaa jiru. Gartee abbichuun adda abbichuun taane jechuudha. Nama akka adda addaanichitu waliin jira. Namni gartee yeroo fi waa hunda kennee maqaan dubartummaa abadu. Sa'a 24 dalaguudhaan yeroo namni saammatu hattu hangoo ofiitti gartee fayyadamuudhaan asii achi deemutti isiin baatee sa'a 24 miskiina gajjettee namoota meeqa gartee manguddoo warra umriin isaanii deemu kamala hin qabne kasharaa keessa galan ka afaan galaanaa bakka ajaa mana fincaanii Itoophiyaa udaan karaa gubbaa yaa'u san san irra galan san dhugan saniin uffata dhiqatan saniin nyaata godhatan kasharaa keessa jiraatan karoomni ka isaanii aduun ka isaanii bonaa gannatti jijjiirama takka hin qabne adda yoo agartanii dhabantanii jechuudha. Mana qaban mana akkamii viillaa taajirri qabu jechuudha. Mana fincaanii of keessaa qabu mana ciisaa of keessaa qabu saaloon of keessaa qabu bakka itti waa bilcheeffatan qabuu fi soofaa waan hunda siree isaanii itti guutameef jechuudha. Manni ijaaramee qofa itti furaan ittiin kennamne. Achi gubbaan bakka irraa nyaatanii dhugan qaban jechuudha. Nyaanni isaanii guyyatti yeroo 3 dhaqanii nyaatan. Nyaata jallisee gartee namni onnaatii miti. Nyaata taajirri nyaatu. Wal'aansa qaban waa mara qaban. Ijoolleen isaanii namni adda ijoolleetti daftara maaliin bitaaf maaliin gartee yuunifoormii bitaaf kun hin jiru. Nyaata eessaa fuudhaaf ijoolleetti hunda mootummaa danda'a jechuudha. Kun ka dalagamee ilmaan Oromootiin warri gartee dhagaa darbatu biyyi tun hin jijjiiramne akkas hin taane jettan kawanni kun biyya guutuu wal gahaa jiru dhiisi Finfinnee qofaa miskiin akkasuma karaa gubbaa yoo guurame bari namni tokko yoo rakkoo keessaa bahe kaadha namni kuma meeqa manoota hadha ijaaramaa jiru fooqilee ijaaramaa jiru uummata miskiina kanaaf karaa gubbaa uummanni bara karaa gubbatti jigeef ka waggaa meegartee kenna Oromoon takutaa hundarraa dhufte karaa gubbatti hafte guuranii mana itti godhaa jiran jechuudha. Sabni hundi Amaaraa, Tigree, Guraagee, Walaayitaa kan baatatti osoo sabaan amantiin kutaan gandaan addan qoodin. Kanaaf addunyaan hadha gartee dhaabbattee Itoophiyaan biyya nagaa ta'u Ameerikaan ragaa baatee warra Ameerikaa keessa taa'ee olola kana oofu rabbi isaan qabu isaan salphisuu galchaa jirti jechuudha. Kan biraati ilmaan Oromoodhaa. Hadha paarkingiin namni tuffatu. Namoota hedduu hata gartee akka Jawaar Maamafaachi gubbaa ta'e maal jedha? Paarkii ijaaran osoo maaliin ta'e xaa'oo maaliin ta'e ni jedha jechuudha. Namni ufii guddachuu barbaadu, ufii beekumsaa fayyummaallee argachuu barbaadu akka namticha saniiti. Paarkiin hiikaa isaa beektaa? Paarkii keessa maaltu jira? Ol bakka ijoolleen daa'imman xixiqqoo irraa itti taphattu jira. Paarkilee waraabee isin garsiisaa ture. Paarkii san keessatti bakka ijoollee taphattu qofaa miti. Bakka ijoolleen nyaata itti nyaatu, mana fincaanii istaandardii ijoollee daa'immaniif qophaa'ee hin qabu. Bakka ijoolleen waan gartee barbaaddu keessatti argattu tokko. Inni lammataa achi keessatti bakka ijoolleen kubbaa itti taphattu itti fiidu waan hunda istaandardiin qophaa'ee achi keessa jira jechuudha. Seensa birrii takka lama kafaltee seenta mataa ijoolleetiin birrii 100 akkas kafaltee mataa ijoolleetiin seenta yoo achi keessa seente wanni ati fayyadamu dadhabdee ijoolleen ta'e achi keessaa baate. Guyyaa gartee ijoolleen iskuula hin qabne yeroo iskuulli cufame ijoollee kan kee achi geessite ijoollee kan kee sammuun isaanii firii tahee taphatanii waan silaa barbaadu hiriyaa ijoollee adda addaati waan adda addaa muuxannoo irraa fudhatanii galan bakka ijoolleen gurdoon kubbaa itti taphatan baaskeetbool kajan wannoonni qufti bakka itti fiigan wanni hundachitti isaanii qophaa'ee jechuudha. Paarkiin sun kana qofaa miti bakka itti teettee qo'attu ijoolleen namni guddaan bakka hara itti baafattu lafa gartee bashannanaaf sammuun kan abbaan fedhe turistiin fedhe addunyaa irraa yoo dhufe itti gammadee keessatti gartee jiraatu. Achi keessatti ammallee maaltu jira? Namoota achirraa fayyadaman warroota gartee achi keessatti nyaata adda addaa shaayii waan barbaachisu guutuu achi keessatti argataa jechuudha. Kunis gartee warra dalagaa argate. Kan biraati warra achi keessa qulqulleessu warra achi keessatti ijoollee kanneen bakka hin taane waan hin taane akka umriin alatti akka hin korre bakka gartee waan warra nagaa eegsisu namoota meeqa jira. Jecha takka gartanii viidiyoo isaa olii isiniif fida Jawaar jedhe akkamitti gartee turistiyoonni barbaachisu kalaalli balaan cufamee naannoo Amaaraatti bakki turistii cufanii hadha madda olaa bufaa bananii paarkii diinshoo fa'aa baalee fa'aa agarsiisu cuufan ka duraan jiru dhiisanii turistii ka biraatiif barbaadanii jedha. Ammallee bakki paarkingii fi reestooraantii maal kunniin maaliif barbaachisaa jedha.
turistiin dhufu sun badhaqee bakka gartee yookaan Laallibalaa yookaan ammoo holqa Soofumarii qofa laaleen deebi'u jechuudha. Bakka buni isa barbaachisa. Biyya namaa keessatti bineensa qofaa miti deemaa ilaalan waan isin sobuu barbaadan takka isin hima ilmaan Oromoodha. Waan jawaarfaa isin sobuu deemtu. Biyya namaa keessatti manoota diizaayinii adda addaatiin ijaaramee dhuftee ilaalte turistiin. Waa tokko isin himu magaalaa Siyaatilitti jiraadhan. Siyaatil Waashintan. Starbucksiin bunni bakki itti dhaaban heedkoortariin achi. Buna akka itti akaayaniif akka itti buna dhaaban maal kanneen ilaalu Yuroopi addunyaa irraa kaanii dhufan jechuudha. Bunaaf qofaaf. Guyyaa tokko dubartittiin takka Yuroopi irraa dhufte. Mucaa ganna 12-13 ga'u qabattee deemti. Warri Siyaatil jiru ni beeka. Paayik Stireet jedhanii roost jedhanii bakka bunni takaamu jira. Achi deemaa mucaa kana agartee isaaf jecha Yuroopi Ingiliiz irraa ka'ee dhufee bakka roost maashina guddaa jira kan buna kaanii. Bakka sanii bunoota adda addaa bunoota gosa biyya hundaa dhaabanii warreen addunyaa irraa illee achi dhufaniiti buna warri gartee buna biyya ofiitti Itoophiyaa qabadhu Afrikaan guutuun biyyoonni Biraazil biyyi bunni jiru guutuun achi dhufanii jechuudha. Buna akka itti dhaaban akka itti akaayan teest jedhanii akkaataa itti buna kana unanii warra gartee beeku jira. Bunoota gosaa istaandardii yookaan ammoo kan tokkoffaa lammaffaa waggaa kan jedhan warra ulateellee beekutu jira akaayii isa waan hunda ilaalantu jira.